teessan irraa isin hin baasin, irraa isin hin dhoorku. Maal isaanitti tola ooluu, isaanii wajjin haqa dalaguu jeen Rabbiin Quraana keessatti dubbate. Ammas akkasumatti adlii wajjin dalaguu irratti nama isiniin loleen firraa lolaa jeeti. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم jee. ولا تعتدوا, daangaan dabrinaa, wasanan qaarinaa, wasanan dabrinaa jeen. Kanaaf kaafirrummaa wajji jiraatan kunuu kaafira محارب kasiin lolu, kasiin hin lolle addaan baasanii laaluun waajiba, dirqama. Hukmiin kanaatis kophaadha. Zimmiyyi nama nagayaan taa'u, ka wal lolan qabneen, ka ahaddiin taa'u, Nabiin صلى الله عليه وسلم namni zimmiyyii ajjeese, معاهد namni ajjeese, lami shurufkaa jannataalleen arku jee dubbate. Dhiigni isaa tiifamaa ta'u, horiin isaa tiifamaa ta'u, isaa wajjin haqa dalaguu, tola isaanitti ooluu, mu'aamalaa wajji jireenyi. Yaa jara keenya, muwaalaa fi mu'aadaan dhugaa aqiidaa Islaamaati. Islaamni Rabbi jecha nama jaalata, Islaamni Rabbi jecha jibba. Nama Rabbitti amane Rabbi jecha jaalate, nama Rabbi kafre Rabbi jecha jibba. Jibba sanii fi wajjiin jireenya addaan baasa. Wajjiin jireenya Rabbiitu Qur'aana keessatti dubbatee, لا ينهاكم jee, irraa isin hin dhorku jee dubbate. Inumaa osoo jibba qofa tahe, osoo cinnana qofa tahe, osoo wajjin jiraachuun jiraachuu baatte, akkamitti dacwaatti goota? Akkamitti asii yaamta? Rahmata gootee fi maxxanfattee, tolatti ooltee, bifa kanaan nama as dhiyeessita. Kanaaf wantoota amma dhiyoo tana miidiyaa irratti deemaa ture irratti gariin namaa dhugaa keessaa baabee daangaa dabrellee ni jira, gamanaan daangaa dabrees ni jira, gamasiin daangaa dabrees ni jira. Waa cufa keessatti namni Rabbitti amane وسط jidduu qabata, karaa jidduu qabata. Ani shabaabaaf wanni niin dhaamu, kanaafuu waan laaltan hunda ija teessan qofaan hin laalinaa. Ija ulamaatiin laalaa, ija hayyootaatiin laalaa, ija caalimaatiin laalaa. Namni hundi ilmiin xixiqqoon abba miiti jedhan. Namicha nama 99 ajjeese, ka nama 99 ajjeese Rabbiin ni araaramaa jee dhufee gaafateeni, 99 sun Muslimumaa? Ee, Muslima. Akkas taatu ati waa Rabbiin sin araaramu jennaan, ati si diddii jee mataarraa fuudhee 100n guutee jedhan. Ilmiin xiqqoon nama miiti, abbarra miiti, sibira dabartee hawaasa miiti. Kanaaf ulamaan mari'adhaa, ulamaa gaafadhaa. Gaafa wanni gurguddoon akkanaa argamtu, garam gorraa, bakki nu dhaabbachuu qabnu kana keessa maali, mawqifni keenya maal, ajjannoon keenya maal ta'uu qabaa, osoo ulamaa eeggatee shabaabni ulamaa wajjin deeme gaarii yaadajuun qaba. Anilleen warruma shabaabaa sanirraayi. Hanga ammaa obsaan na dhageeffachuu keessaniif galatoomaa. Tafsiirri ani fassare kun yoo tafsiira dogoggoraa ta'e, bakka tana dogoggora ja'a dubbadha. Akkanumatti jumlatti sirrii miti, dogoggoraa miti, karaarraa baate, akka malee fahamte namaan ja'anii nama fakkeessuun mataan siituu dogoggoraa. If eeggannoo sanirra godhaan ja'a. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.